ما قبل فكرت أيه شين قلقلا ستيماتو يا ده تمدي إيه هو داتا أناليست شيء يعني شيء أمريكا ويلكم إنه نانجتة مقاسي أمرتي بايه قبل كنا كانغرا بيا باكيتي رفته نتي تولي تورتي مو لك تورتي أصلا تورتي انتي أمرتي أي تور وانسي إبو ميتشو سيد بدنيا كنا رانا موني باينا نيادة تاني يو باي the percent أصدوم or submission باينا ما قد بيسيس باجي فولي كنت تيرا بس جلا بديران جريني سي أنتي أنا ما برامي تان فراق ورا أنا كنت ولين بيكري أنا فترو مش أصلا دقتيرة تانا سوكي تنكبم ستو ولا تيجي ولك كارو أرانا سريت نيلان يونيفرسيتي تو جنبرنا نيلان ها بيروغا كده ها دايما ما تجنب جيتو جيتو أكمل جرتا أكمل مقارج أما كنا نتكلم أكمل جرتا Oh my God جيتو نتكلم أكسنا وامك أكوجل إن دبرس بوبيمو ما جتة ميتوكو وجيني كترني إسمه غازي وجيني كترني وامك أوجل دبرس واو نما بدأته جرتا براسرين كي نغاساتي نغاساتا كم ماتي فاميلي نغارا دو نغار أنا ندقت بايست قتي يا نتارو كتار ففاتي برسيزا لا مكينو دوباره أولي ندقت أولي وجبرني إسمه غازي جرا كم أنكي سنبدت سفكت تدو يا نفكت سفكت غارو همتي فينيانشي جاشي مال أباشة تباتي كنت نغاري sweetie pretty girl نامني ولا رجعت شورا نامني إذا أجابة هنا دبنا دبنا ما فكير مالي واقعي سيادرات سومالي كانت تقول رجعتم بيكم إذا ده أما شيلا كان جاتا أنا أنا كم كذا كم ما جالس أرجوك واو إذا رجعوا قاعد رابودي وقاعد رابودي مش عبارة يدوك أبد مين هذا كبر كنت واو باينا ما دي بس أدوكا أكمل هوجي جيريني كأكونو أبي جت قالله ينفورة قايلة رابن نني ركنة تجرّا سيار كان تريا أنكانين جرّا ما مرتين جيتو ما كمان أوكي جيتون جرّا من ترين جرّا ما كنت يا ما كمان أقول كمان يبو بيجرّا ما تري جرّا بيكتوي شين بيكتو أكمل بيجرّا بجرّا ما سات ليس أسجرا قافت أشتركم أشجرا قافت أشتركم بوبي ليس بيكتا نتو أولي جرّا وما مدين نقول قدام بوبي إسمه هيد أمنيته إنجمو دورمو أسبوني أتجرّا إسرا بوبي أسجر إسرا أمو إنك أبام أنا كسيتي وندبو شماراتو كجرّتي لنا فريق أدين أنا لا شايفه بايا باونك مالكو تريغا مالكو تجيت جرتاتي مالو سوق فن كيسابدي متى سين موي ستسيرغن نمبر باتشين اوف كورس نمبر مالي فين بدو نبل لساني مالي فين بدو نبل لسانو بدو ولا نبل لساني ركون قبو لا سامي فا كم تعالى سامي باي ليتي إثيوبيا كيس جرا ديك تبو مثارة مو فايدة كم تيار سرقة سامي أكثر عن تيم ماله سنارا سيتي داليا فيلتي سامي نارا فايدة لا ترى كورمات سبيت تيار ستوك أشي سانتو هنا فنيكا سيتنا ما بجنة سيتا عالانو ماله عابا قال جبتون سن كمالي دزينس كم يوانو كم رافع قاتير عالان يركب بقتي تري bisa duga ita duka boko chumo kam tinagi chala ko magadisi chala nagasu chala natri tan turtari sini mana metu munjuru chala coba coba update na waras kaisa juru ramu ora lagi wai hanya
Lalino la, lalise. Lalini rumteettam. Sheni rumte. Isa dhugaari. Laliko. Rumte injin. Naantoote. Maaltu sardi? Maali ijoollee wajji baranne keessaati ishee hin bareeddi mootii. Kan akka lalli bareedu jiraan isa dhaladhee nagarree man isa dhugaa adeemsisee ettamoo funyaansee kan ettamoo isa dhugaati. Baay'ee bareedu. Maal kun? Baay'eetti naaf na turre yaadattu. Baay'ee. Giruuppii keenya keessaa akka isheen namni jibbinu turre. An jechuudha. Torba fixnee yeroo sadeetitti barachuuf ganna barachaa turre sana. Namatti illee hin eegaa. Isa dhugaa ammasitti dubbadhaan. Ganna sana keessa akka gaafadhee ture beektu. Oli. Gaaffii jaalala. As jirra. Gaafadhee caalaa wajjin wal jaallatu iyyuu. Hundeen immoo. Caalaa kan gaafadhee ture. Mucaa homaan jettu. Amma kanas bareeddu garuu. Amma kanas miti. Amma warraa keenya geessu dhugaa dubbachuuf. Jaallannee noore. Baay'ee namatti toltu jaalladhee. Jaallanneen ana maddi sees naan ta'u hin jeekti. Jaalladheen baay'ee natti toltu. Ati miti? Shamara baay'ee jibba ture baay'isa wayii. Moogaa. Akkasii mala. Shamarra jira yeroo baani moo? Ani moo namni tokko irratti dubbata. Durbii ani durba baay'eetu natti qabama ture yeroo sana yeroon elementarii baraa turre jiituu irra gaariidha. Ani jireenya koo baay'ee yaaddaan ture baay'ee ani dooktarii biras mana amantaa kanattis baay'ee deddeebi'aa ture maaliif durba baay'ee natti gaddeeros baay'ee natti gaddeeros jaalala baay'ee naa jechaa ture kuffisaa nyaataa kuffisa durbi tokko jechuun amma humnaan tarkaanfii irratti fudhachuutti yeroo ga'anii durbi tokko gaafa natti dhiyaattu akka qilleensaatti hin deemu. Kanaaf bubbeenaan jedhani. Baay'ee kadhataa fi turre nutu. Imimmaan shamarran akka bakka hin taanetti sin hambisneef baay'ee si kadhachaa turre. Waan sana yeroo sana imimmaan shamarranii waa'ee koo jedhanii buusanii bishaan mana barumsaatti geessinee kutaa qulqulleessaa turre. Imimmaan ijoollee shamarraniidhaan kutaa keenya daree keenya qulqulleessaa. Jechuun kana yoo ta'an namni amanu. Anyways, baay'ee gaariidha. Amartii bagana gaafte. Oh, Jitu, welcome again. Hojii keenyaafis baay'ee baruun keessanii baay'ee gaariidha. Carraama kanaan wanta dubbachuu barbaadu baay'ee ol beektu. Hojii keenya irratti baay'ee gaariidha jedhee yaada.